Bulchiinsi magaalaa Adaamaa karoora gannaa caasaa hooggansaa sadarkaan jiran waliin mari'ate fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuun badhaadhina hunda galeessa fiduu fi karoora hojii gannaa tajaajila lammummaa irratti hooggansa magaalaa kutaalee magaalaa fi aanaaleetiif kallattiin raawwii kennameera. Hooggansi sadarkaan jiru yaadota kaasaniin hojii tola ooltummaa gannaa qonnaa fi ashaaraa magariisaa gumaata buusaa gonofaatiin horannaa miseensa dabaluu akkasumas qaala'insa jireenyaa tasgabbeessuu fi galii dabaluu irratti xiyyeeffannaa addaa itti kennamee hojjetamuu akka qabu kaasaniiru. Guddaan karoora waan ta'eef hanqina kaleessa uumame sirreessinee performaansii keenya bara dhufuutti jijjiiruudhaan guddaan isaaf immoo qophiidha waan jedhu kaasuudhaaf kan hojii tajaajila lammummaa karoora akkuma jedhame kan hojii gannaas gadi bu'ee jira nu qaqqabee jira aanaadhaafis qoodamee karoora keenya godhannee itti deemnee jirra. Kanaaf hojiinis kan jalqabame jira jechuudha. Hojiin amma magariisummaa bosonessuu qulqulleessuu bal'inaan itti deemaa jirra. Akkaataa karoora keenyaatiin hin xumurra jenneeti kan deemaa jirru. Lubbuu baraaruu keessatti gahee keenya yoo baanee fi karoora keenyatti sirriitti hojjennee kan jedhu ergaa dabarsumaa fi kaan hojii qonnaas karoorri dhiyaatee nu hojjechiisuu danda'an ta'eef nus akka dhaabbilee fayyaa qabnu kan dhuunfaas kan mootummaas keessatti hirmaannee karoora qabamee galma geessisuu dandeenya. Itti aanaa kantiibaa magaalaa Adaamaa fi qindeessaa kilaastera tajaajilaa obbo Nugaatu Mootummaa hirkattummaa keessaa ba'uuf akka biyyaattis ta'ee akka magaalaatti hojiileen hedduu hojjetamaa akka ture himanii humna oomishee of danda'u taasisuuf teekinooloojiitti fayyadamuu fi humna namaa adda baafachuun hojii dandamannaa yeroo rakkinaa fi balaa tasaa kan ta'e buusaa gonofaa cimsuun akka barbaachisuu fi deeggarsi kamuu hojimaata eeggachuu akka qabu akkasumas hojii misoomaa kallattii kaa'ameen duulaan hojjechuun qaama hundarraa eeggama jedhan. Hojii keenya uwwisa guddaa hojii misooma keenya kan ittiin lafa qabsiisnu keessa hojii tajaajila lammummaati waan ta'eef akkuma muuxannoo kanaan duraa kan sirriitti cimnee bara kana keessatti sirriitti yoo deemne gaariidha. Ashaaraa magariisaa irratti anyway qophii karoora gannaa wajjin wal qabatu tokko ashaaraa magariisaadha. Ashaaraa irratti waa lama kaasa. Tokko biqiltuu sadarkaa magaalaatti dhaabbatu biqiltuu gosa lama. Inni tokko biqiltuu miidhaginaati, inni lammaffaan biqiltuu nyaataati. Kun hundumtuu parsantii ittiin dhaabbatan saayinsii isaanii of danda'an qaban jechuudha. 40-60. Soo kana giddu galeessa goone tokko biqiltuuwwan dhaabnu kana muuxannoowwan barama darbillee giddu galeessa goone laalluun lookeeshinii itti dhaabnu, haala itti dhaabnu wajjin wal qabatu. Sirriitti ilaalamuu qaba. Itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa damee magaalaa Adaamaa obbo Ashannaa fi Ajjamaa kallattii kennaniin hojiiwwan tajaajila tola ooltummaa gannaa irratti karooraan hoogganamuun naamusaa fi seera eeguun hojjechuu hawaasa hunda hirmaachisuu fi sirna deeggarsaa fi hordoffii cimaa qabaachuu akka qabu himaniiru. Piroojeektii gurguddaa imeejii magaalaa jijjiire hojjennee eebbisiisnee jirra. Piroojeektiiwwan baay'eenis itti fufiinsaan hojjetamaa jiru. Miira saniin hojii hojjechaa waan jirruuf miiri sun ammas itti fufuu qaba jedhee waan ilaaluu fi hojiiwwan kun hiikoo siyaasaa argatee ajandaa hundaa ta'ee raawwatamuu qaba. Tokkoffaa irratti ajandaa nama hundaa ta'ee sirriitti qindaa'ee raawwatamuu danda'utu irra jiraata. Lammaffaa karoora qindoominaatiin hoogganamuu qaba. Kutaan magaalaa amma seektarri iddoo tokkotti karoora qindoominaatiin dubbii kana qindeessee hoogganuu qaba malee karaa baraa ta'een ta'uun irra jiraatu isa laaluu qabna jechuudha. Kana qofa miti cheekliistiidhaanis caccabee gadi buutuu irra jiraata. Kan sadaffaa raawwii qabatamaa keessa guyyaa guyyaadhaan jiraachuu cheek gochaa deemuu qabna jechuudha. Raawwiitti galuu qabna. Amma aanaa irratti kutaa magaalaa irratti orienteeshinii bifa akkasiitiin ol dhuftanii akka fudhataniif kan godhamee fi namni daayirektilii hojicha keessas ture hojicha immoo bifa itti godhee qindeessee akka hoogganuuf jechuudha. Arfaffaa irratti hojiin kun miira namoomaatiin hojjetamuu qaba. Hojii namoomaatii waan ta'eef hundi isaayyuu jechuudha. Miira namoomaatiin hojjetamuu qaba. Isaanis hoogganamuutu irra jiraata. Shanaffaa irratti naamusaa fi seera eeguudhaan hojjechuu qabna jechuudha.